የፈጠረኝ አላህ አንዱ ይታዘባል ካንቺ ፍቅር ልቤ ሌላ እንዴት ያስባል ያንቺው ነሽ የኔ መውደድ በርባዱ ኢስኒ ሰሞ ድርቀማ ሳውጂን ጅራችሁ ደንደሰ የወደተን ማታ ኮራ እስከርቢ ኮራ ማታ ኮራ ፉዴታኒ መስቀላይ ደዴ ክርስቲያና ታይ ማታ ይኮ ዲፋ መጋፈዴ እንደ ቢየታኒ ዱካን ጅራ ጠበቃ ጓረቢ ረቢና አርጎ ማታ ኮነ ዱኩ በጀናን ቦአን ቱሬ ማታን ኮ አከተኮና ጀቀሜ ጀናኒ ዲሲም ባይ ስልክዩ በከካዩም ቤኩ ወላሂ ቢላሂ ሰረቢና አርጉ ካናቲኒ ገራ ካና ይሮዱፍኑ ዴቢ ሳይኒ ከነስ እደዳጋይራ ለፋካሱ አንዴህም በርባዱ ወጣ gabaabsuun yaala akkanumaan illee xumuramuun barbaada wanta kanarratti deemamuun illee hin barbaadu kanumaan hadhumaa kaasee bakka saatii kanarraa kaasee ga'uu yoo rabbi jedhe naantiniin jedha haa ta'u malee immoo kaleessa inni deebii yeroo kennu musliimaa mana namaarraan fuudhee sirriidha mana namaa hojjetaan ture mana namaa keessaa na fuudhee nikaa dadheetaniin fuudhee listiroon ture mana murtii keessa qaxaramee hojjetaan ture listiroo hojjetaadhuma sigmoonummarraa biyya laa deemtee jedheera gabaabsee isinitti hima ani deeme sigmoorraa miti gaattiraa keessa waggaa 5 wajjin jiraanneerra haala gosa kamiin akka dabarsine inni isa beeka anis sanaan beeka sirriidha akka jedhe inni listiroo daragaa ture ani mana namaa hojjetaan ture achirraa jijjiiramee gaattiraa galee gaattiraa saduuka galeera gaattiraa galee gibbii saabiti keessa kireeffannee utuu hojjin jiraannu inni mana murtii gaattiraa keessa hojjeta ani immoo gibbii sana keessa nama way jirti biddeena birrii 20 baldii bukoo guutuu toshaan ture achirraa immoo naa baasuu jennaan waliqoo liqeeffadhee mana shaayii banadhee hojjetaan ture yeroo hojjedhus biyya laan deema jedheera mucaa tokko dabaltee deemtaa jedheera ishii jedheera mucaa tokko argadhee mana shaayii sana hojjetaa waan mana shaayii sana hojjedhee waan na qunnamee dhukkubsatuun ture garan koo opereeshiniidha ulfa sana baadhee riifarii natti barraa dooktorri isa teessisee waan himee mucaan akkas haala akkanaarra jira inni hojjetin hin dhiisii jennaanii qonkoo korra hin cufuu nan hojjedha yeroo sana immoo aamilee akkamiin na bukkee ture namoota akkamiin simataa ture nama dhufee nyaatu akkuma hamma akkas taa'arta akka jedhu namillee hadha nyaatee bori dhufuuf kastamariidhaaf isii barbaacha dhuftee anaallee akkatti naan qawashashu akkatti na arrabsu ummata biratti akkatti na qaaneessu maaliif amala isaan beeka haa ta'u jedheellee wajjin taa'aa ture ammas ammoo gaattiraanuma mana murtii keessa Presidenti sana waamee jennaan dhukkubsatee jennaan wajjin dhaqee achi amala dengaddalle yeroo ani haasa'u biroo kamiin ittiin waamame dubbee deebi'ee hin dubbadhu wardiyyaa yeroo qaxaramu eenyuun bakkee taa'ee isa qorsiise akka qabadhee deemee bakkee barandaan taa'ee jennaan qorame bo'uun barbaadu arraba isaati dubbatu yoo barbaade dubbachiisa Ibrahim mana farrazatee caatii qaama malee wardiyyummaa hin eegu abadan jennaan haati manaa isaa kunoo bakkee taa'arti fuudhaadha hin hojjeta jedhamee qaxarame achirra samandaan kun nagaa mitiin hojjedhu jenna harka isaa qabadhee godina Jimmaa deemee bakkee barandaa taa'ee isa qorsiise yaan maaliif sobaa yoo wajjin jiraannes gargara baanus duratti miti wanti hundi waggaa 10 jechuun immoo umrii nama tokkooti waggaa 2 waggaa 3 miti koomaa inti nukkoo nama guddaa inni isaanis nama guddaa ilmoo lama nu gidduu jira haa ta'u malee baruu qaba haati manaan koo kun maani jechuun qaba utuunaa yaade komiidiyaa irra baasee nan fannisu namoonni gurguddaan jira ollaa keenya na himachuu qaba nama akkoo ani musliimaadha gaddas gammachuu isaa wajjin dabarseera kunoo naa gaafadhaa kunoo akkas taa'arti naa jechuun ana beeka Ibrahim amala akkamii akka qabu sabeeka maqaa koo eddee barbaade akka balleesse sabeeka siree koo irratti qabadheera jedha bayinaa kaa dubbatu gaafa sana maaliif nan ajjeesin maaliif nan fannisin maaliif akka nama kaakuu turees waa'ee maatii irratti yeroo dhufnu immoo gonkumaan maatiin qabu jechuun danda'a sababa amantaadhaaf maatii koo waa'ee koo keessa hin galchus maatii koo ilaalchisees Ibraahimitti hin heerumne ayaa gabaachuun beeksabeen biyya allahu sijjammarm amantaa musliimaa qabadhee sallameen heerume sababa kana
maatii hin qabu, obboleessa qaba, obboleettii hin qaba, sababa amantaa dhabeera. Gatii kanaatiif maatii koo hadhasa taanaanillee waa'ee koo keessa galuu hin barbaachisu. Hadha yeroo dhufu na bukkee namni hin jiru. Mirga koo bitaa koo hin jiru tokkitti ana hadha hin bo'u waan akka kana nan dubbadha bakka. Maaliif maatiin hadha na barbaachiseera bakka. Yoon sinii ku hin barbaadu isinis ammoo dirqama isaa wajjin jiraachuu dandeessa yoo jettan mataa koorra iskarbii koorra mataa koorra fuudheetani masqala hidhadhee kiristaana ta'e maatii koo dhiifama gaafadheen deebi'eetanii duukaan jiraadha bakka. Ammaa rachii dhabeedhaan. Kana himachuun nuuf yaala. Dhaggeeffadhu. Hoy. Akka